Kanaaf haa dubbanne warri laalitti wannaan biyya rakkoo hammaataa kan jiru Sheekh Abdallaan kun jechuudha. Kan nuti abdii isaa as teenye waan nuti hundaa'u irratti kan amantiin adda addaa naannoo kanarraa sodaa isaa gadhiiftee bulchuun silaa hin dhiibtu. Habaasni laafaan dhufne eenyu naannoo tanaa jaarsa osoo shaasanii jiraanne karaas kafarra dhufne abdii isaati firqaan habaasii firqaan adda addaa wanni adda addaa zarteettee nurraa qabu. Isa santuutu osuma himatin manaa fi jaartii bitaatti fidanii rakkoo hammaataa keessa rakkoo namni yoo dhaga'e hatu jechuudha. Mana bicha qaba itti gaafatamaa araddee lamaan kanaati sheekootii as bira qubatti ka gubbaatti as bira qubatti kun as galii takka hin qabu. Marra takka qarshii 100,000 buusanii bituma manaa fi waa jijjaaranii jaartii buusanii namuu biraa gale magaalaa irraan jechuudha. San qubsiifneeti waan takka waan galii irraa argatu uumnaaf jedhaniitti sheekotiin dhiyeessee afaan zoonii irratti abooshaa fi nama hunda yaamanii mari'achiisanii waan qabdaniif nutti madhaadhaa jedha. Waan gaariidhaan. Kanaaf gaa sheeka san takkaa nuti akka araddaa keenyaa kanatti uummata dhiqabboroota keenyaa wal mari'annee maaltu nurraa bareedaa waan takka ta bareedu akka marii godhatti dibicha tokko guddaa yaqa maal inni mul'atu kagaltee isinillee itti gammaddanii araddaa keessan ol qabu gargaaraniiti isinis ijaaraa dhugaa isinitti himaa wal mari'achuudhaan gantii mistira guddaa mistira wal gargaara mistira saniis hin beeknu wal gargaaruu hin beeknu miseensa islaamaa taanee galii takka sakkaa hono kataara akka fi qarshii takka akka fi hin qabnu sheeka keenya kana qubsiisuudhaaf deemna ergaatan isinitti hin Dhaabbatanii osoo inni dhimma marii guddaa kun jiru jaartii duraan dhubeeti namatti himatu ministeera dhabee sheekootiin isii alaa tuffattii mire yoo aangoo jabdu sana qabu yoo rakkoo mana keessatti dhaabbatu haati manaa dhukkubnaan qaadaa isaa bira dhaqee ciroo kanaaf bara tokko narraa dhukkubee laatti godhee akkuma darbee wallaansee fidee sheeydan tuttusaadhaan osoo deemuu itti dhaqqabe. Hai! Awwa namni tokko nu dhageenyi karaa uummata keenyaa dirmannaa jee lafaa fi jee. Qaariyaa amma hundaa as dhufu kana mee gaafadhaa darasaa jiraachisaa hoo. Darasaa taatitu karaa makiinaa kanneen fa'aa jira darasaa irraa karaa kun. Kanumaan xaafii fa'aa darbaa. Hawaasa irraa fudhachiisee isa gargaaranii akka amoodaatti jennu keessa guutanii waan uummata kan agartan osoo cinqiin tun jirtu isinin dhufne rabbi cinqii isin irraa hayo cinqii rabbi isin irraa hayo rabbi cinqii isin irraa hayo yaa rabbi keenya aamiin yaa rabbi keenya aamiin yaa rabbi keenya aamiin yaa rabbi keenya aamiin ganta kana irraa rabbi cinqii hiya ganta kana irraa rabbi cinqii hiya yaa rabbi irraa hiya. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب كenya amin. Ya Rabbi keenya amin. Ira dalan tika buta ya Rabbi keenya amin. Ya Rabbi ararani. Ya Rabbi kiri keenya nu ararani. Ya Rabbi kiri keenya nu ararani. Dandeettii ya Rabbi keenya nu taasisi. Dandeettii ya Rabbi nu taasisi. Ya Allah. Ya Aziz. يا خالق السماوات يا رب نمكسي يا رب تكازاني جنرا نبدسي تكازاني يا رب تكازاني ee bakka xiqqoon irraa baate yaa Rabbi galtee galii guddoo baay'een yaa Rabbi baasii irraa qabi yaa Rabbi baasii irraa qabi yaa Rabbi baasii irraa qabi baasii kana malee irraa qabi baasii isaan fayyaddu malee yaa Rabbi isaan fayyadu irraa qabi yaa Rabbi keenya aamiin ee keessatti Rabbi isin haa barakatu sadaqaa isin haa barakattu maalanii galii malee baasii isin irraa haa qabu yaa Rabbi keenya aamiin yaa Rabbi keenya aamiin gantee ibaadaa Rabbi isin haa taasisu gantee ibaadaa Rabbi isin haa taasisu gantee qaraatii Rabbi isin haa taasisu shayxaana keessaa deeme Rabbi isin haa taasisu yaa Rabbi aamiin xiqqaa guddaa keessa kara masgidaa Rabbi nu haa yaasu warra riskii keessa diliidha warra gartee dilii keessa oolee bulu Rabbiin dilii irraa Rabbi haa tiisu yaa Rabbi nu araaramiif yaa Rabbi nu araaramiif yaa Rabbi nu araaramiif yaa Rabbi nu araaramiif ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين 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 آمين. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amiin jecha. Sheekha isin onlaayinii baana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra yaamina awwaatanii dhuftan galatooma. Jazaa keessan dunya irrattis jiruu gaarii akhiratti gaarii dunya irrattis jiruu gaarii Rabbi isinii kaafatu. Akhirattis jannata Rabbi isinii kaafatu. Kuma isin Rabbii awwaattanii yaamina Rabbii as dhuftanitti warra Rabbii yaamina isaa awwaatu Rabbi isin haa taasisu. Eega tana jenne booda yaada sheekni keenya faasaa irratti dabalataa iftiidha galaanaati jedhanii sheekni akkuma ammaan tana sheekni isin dubba kana alimni Harargee biraa qabdu keessaa tokko Abdallaa Sheekaa bara 2002 dhufee magaalaa Hirnaa kan osoo bakka biraa qubachuu adeemu achi gorsiisanii qarshii 200,000 walitti buusanii lafa dachii lafa manarra ijaaran bitanii fi lafa san irratti mana tokko ijaaranii fi waan achirraa hafu ittiin qubsisan. Achi booda bara 2002 isin hin jenne achi as amatame amata 15. Amata 15n kana sheeyni hawaasni irraa huban qabu. Hangas godhanii fi namni irraa afaan qabatee jechuudha. Hayyuu amata diidaa kana sheeyni akkamitti jiraa yoo jettan darasaatu masjiidan baadiyyaa keessa jiru deddeemee waa walitti fidee sheekatti kan jira. Ammas darasaan qaraatii fi dhaabdee yaatee kulii daleeytee fiddee sheeka kan jira. Sheeyni qoxaariidhaaf dhufanii qarshii 2000 gaafatanii an qarshii 2000 hin qabu irraa guddifadhaa jee. Irraa guddifadhaa jee. Akkasi sheeyni gad dhagee bulchaa irratti dawwalee akkana akkanaa jeeni dhiisaa ta sheekaan fidinaa jedhanii eegasi sheekaa san dhiise. Akkuma reefuun tana isheen isinii kaase jaartiin sheekaa dhukkubsattee waan haasuma beektu isheen baddeessaadhaa qaariyaa isaa bira dhaqee achii waan silaa ittiin haakuu geessu fidatee dhufee haakamaan geesse. Dhaltee waan ittiin mashruufatti wanni godhu dhabee isheen ganda isaanii bakka dhaloota isaa beekanii achi dhaqee duubaa dhageenii ammas buuza lukaa lama bitanii zayitiidhaa wajjin sheeka manatti deebisan. Dhukkubsatee dalagaa walii guutee adeeree dirraa geessitee sheeka jechuudha. Inni dhukkubsatee waan itti nyaatamu dhabee jechuudha. Dirra dhawaatti sheeka wallaananii fidan. Hanga ammaatti darasaatu akkan akkanatti itti waa jechuu jira. Tokko tokko immoo nama keessaa Rabbiin laaffise. Gabaabinaa kan keessa jechuudha. Namni aalima guddaa kana tahee waan hammaallataa hin qunnamin, rakkoo hammaallataa hin argin arguun aalima Harargeen dhihaa qabdu keessaa tokko ta'uudhaan bakka bu'aa nabiyyiidhaa sallallahu alaihi wasallam bakka bu'aa ambiyootaa fi ulamaa ta'uudhaa wajjin nuti kaa ooyiruu qabnu, kaa daarii qabnu, kaa horii qabnu kan namaa wajjin hin takka rakkachuu jiru akka uummata jira. Sheeyni ooyiruu takka takka kataaraa takka ta galii irraa galfatu qabu takka jiru. Suuqii xiqqoo takka ta galii irraa galfatu qabu sheeyni guddaan jiru. Amma diida kana akkana jira sheeyni. Rakkoon tuni amma dhageeffate. Ammaan tana beekamte. Hanga kana hunda sheeyni obsee kun jiraachuu jira. Sheekha kana obsa qabu hin agarre miti. Hawaasni magaalaa yennaa sheeka irraa itti dhiisee jira, sheeka quufee jira. Isinoo warri baadiyyaan magaalaa Hirnaatiin naannoo isiidhaa aanaa Xuulloo keessaa kunoo sheeka ni eebbifnamu ofirraa gallakkifnamu qaadhimatanii jiranii. Sheeka dhufnee si fuuna makiinaa kennee dhufnee si fuuna hawaasa nun himin jedhaniini itti dubbatanii jiran jedhan. Sheeka kana akkanuma gadi lakkifnu yaa'eeti isiniin mari'anna jennee isinitti dhufne nuti isinoo akkam nun jettanii jedhanii dhufanii nu gaafatan jechuudha. Lakkii nuti sheeka gadi lakkifnu. Sheekni as keessaa deemu jechuun hawaasni keenya guutuun dhaame jechuudha. Galii akka aanaa kanaatti akka aanaa kanaan agarree jaalladha. Namni naannoo biraa akka aanaa kanaa akka aanaa kanaa uumamu dhageenyee jaalladha namni galii. Rakkoon tun. Wanni naannoo aanaa Xuulloo kana wanni adda godhe aalima akkanaa kanaan nu keessatti beela'u jira. Diinii nu keessatti beela'u nu keessatti gaaluu jira. Sheeyni huccuu bareedduu uffatee tuma deemuu isaatii abbaa qabeenyaa se'ee hawaasni magaalaa. Isinoo baadiyyaan nu wajjin eebbiftamu moo sheeka lafa qabdanii jedhanii dhufanii nu mari'atan, isinoo kanarratti akkam jettan jaadha, gaggeebiyaadha, hawaasa keessan mari'achiisaa hin jaanii. Isinoo akkam jettan? Dubbiin kana fakkaatti, akka sheeyni reefu lallaaffee isinitti himsanii miti, dubbiin jajjabduu kanarratti. Diin jaalannaan nabii jaalannaa namni hin jaalanne ni jira. Isuma saniitu nabi. Sheekh Abdallaa keenyaatu nabii keenya. Maaliif bakka isaanii bu'an? Isaanumaatu ammas diin. Gaafa beenteen araddaa keenya sana akka keessa fa'aa keessaa bu'u gahee guddoo qabu. As keessatti gaafa isaan mataa ol qaqqabatan san dhufanii mataa nurraa qaqqabachiisan. Sababa isaaniitiin caasaan mootummaatillee sheekan ganda ganda keessa jirullee kabajee jechuudha. Ilaalcha gaarii qabdi. Aanaa keenya qofa osoo hin ta'in godina Harargee Lixaatiif illee dura bu'aa imaammaniitii fi du'aa taati isheenii. Yoo صل على محمد. Deemu taate makiinaa dura yoo ni harka qabate ijoolli makiinaa sanii qabatu qofi. Diinii tokko kana rakkatu jira. Namni kara tokko namummaa itti dhaabbata, namummaadhaaf si dhagahamu. Kara tokkoon immoo diin keessatti dhagahamu. Diin kee hoggaa si biratti akkana rakkate ollaan kee maal fakkaata? Amma 30 rakkachaa baratanii eegasii illee rakkachaa nu barsiisaa jira. Osuma hawaasni Islaamaa jiru saniifuu kanarratti maaltu isin irraa barbaachisaa? Mee yaadni keessanuu maali? Mariidha isin irratti miti. Mariidha isin irratti. Isinoo asirra mee maal nuun jettu? Maal nuun jettu? Gaaffiidha. Akkanaatii jira, isinoo maal jettan akka keessaniitti? Akkasitti koreen godhamtu tunii abbaan abooshaa waan silaa warra silaa qabus qabsiiftanii asiin guyyaa 15 guyyaa 17tti insha Allahu ta'ala waan silaa harkanne walitti dachaan insha Allah. Biraa deemi achirratti du'aa isinii goonaadha. Eega akkasii kan booda isin kannina. Isin afaan eega. Namoota waan isa fakkaatu isa qabus akka inni isa qabutti, kan qabnes akka kan qabne isinitti. Akkuma inni bira kaa'e. Waan isin hubachiifne kana isaan hubachiisa. Yoo irraa quba qabaachuu baatan, yoo kana qarshii 50ffaa kana cimale, qarshii 100ffaa kana cimale, yoo nii fi hubatan ammoo Akka hubannaatti. Namoota waan hubate san Bakka itti gahe. dhimmamu. Bakka gahe. Akkasii isinis akkasitti nu hubachiisaadha fageenyaan jechuudha. Hawaasa Rabbi isiniif laaffisaa jechuudha. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، معاشر الأحبة، قبل كل شيء نحييكم بتحية الإسلام الخالدة حمزة أمان وعنوان السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jadi ini salamta warra bitamane, salamta iman baraka, salamta waliyanata, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasa keenya Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Hunda keessan warra silaa yaamina Rabbi awwaatee dhufe hundaa'u yaada muraasa keessan Rabbi isiniif haa guutu. Haajaa keessan hundaa'u Rabbi isiniif haa baasu. Haajaa mana keessaa qabdan ta gizee nuti kophaa ta'e jirtu, kophaa ta'e qabduu fi haa hawaasa wajjin qabdu hundaa'u Rabbi isinii haa baasu. Haajaa keessan hunda Rabbi isinii haa baasu. Amrii diinii fi ta duniyaa irraa ta isinii jabaata Rabbi isiniif haa laaffisu. Rabbi isiniif haa laaffisu. Fagaattellee Rabbi isiniif haa dhiyeessu. Akkuma isin wallaahi assignmentii bira fudhatan kanatti Rabbi isin haa gargaaru. Warra Rabbi wallaahi assignmentii isaanii fudhate Rabbi isin haa taasisu. Bakka ati itti haajamtetti Rabbiin kee hajaas Rabbi si haa baasu. Hajaa Rabbi si haa baasu. Gizeenii fi ati Rabbiin kee mana keessatti itti haajamtes mana keessatti hajaa Rabbi si haa baasu. Gizee alatti itti haajamtes alarraa hajaatti Rabbi si haa baasu. Gizee gara keeshaatiin itti haajamtes keeshaa keessa Rabbi si haa taa'u. Bakka hundatti Rabbi si wajji haa jiraatu. Bakka hundatti Rabbi si wajji haa jiraatu. Akkasitti alaa fi mana kee keessa barakaa Rabbi si haa kaa'u. Alaa mana keessan keessa barakaa Rabbi isin haa kaa'u. Hamtu Rabbi isin irraa haa qabu. Hamtu Rabbi isin irraa haa qabu. Maatii keessan keessa barakaa Rabbi isin haa kaa'u. Ilmaan keessan aalima, doktora, injineera Rabbi isiniif haa taasisu. Ilmaan mataa jabaatu miti, ilmaan mataa laaffatu ka addunyaadhaaf dawaa Rabbi isiniif haa taasisu. Ilmaan addunyaan guutuun caalaatti teessu Rabbi isiniif haa taasisu. Kanii fi atillee irraa sirraa illee abaaramee biyyarraa illee abaaramu Rabbi isin irraa taasisin. Akkasii Rabbi isin irraa taasisin. Ilmaan Rabbi isinii haa qajeelchu. Haadha manaa Rabbi isinii haa qajeelchu. Isinillee haadha manaatti Rabbi isinii haa qajeelchu. Akkasuma rizqiillee isinii waliin Rabbi haa qajeelchu. Isinii wajjin waliin Rabbi haa qajeelchu. Haalaa dhufe Rabbi isinii haa yaasu. Kamana keessatti Rabbi isinii haa ta'eessu. Waan isin barbaadan hundaa Rabbi isiniif haa kennu. Diinii fi duniyaanis mataa keessan Rabbi isiniif haa qabu. Namuutu akkuma bifti isaa, fuulli isaa adda addatti, yaadni isaa bifa adda addaa, yaada muraasa keessa Rabbi isinii haa guutu. Hamtuu isin ni jettan kheyri Rabbi isiniif haa jijjiiru. Kheyri isin ni jettan bakka isin ni jettan yeroo Rabbi isinii haa ta'u. Wallaahi hanguma xiqqaa jiru kana keessa barakaa Rabbi isinii haa kaa'u. Kanii fi as hin jirre kan osoo mara jirullee Rabbi haa milkeessu. Ammoo akkamatti hafellee qalbii isaa Rabbi haa ciisu. Qajeeloo Rabbi isaaniif haa kennu. Qajeeloo Rabbi isaaniif haa kennu. Namuutu ta jannataa tana namuu abbaadhatti abbaan itti aanuu qaba. Namuu ta jannataa waa walirraa bakka bu'eetii miti. Ta jannataatu walumaan dalagatanii abbumaan dalagata, abbumaatu carraaqqata, Rabbi isaaniif haa laaffisu. Ta jannataatu waliinuu sun taatuu jechuu warra beeku Rabbi nu haa taasisu. Warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Dhiiraa fi dhalaa keessan keessa barakaa Rabbi isiniif haa kaa'u. Dhiiraa fi dhalaa keenya Rabbi nu haa milkeessu. Xiqqaa fi guddaa keenya Rabbi nu haa milkeessu. Biyya keenya biyya nagaa Rabbi nu haa taasisu. Biyya keenya biyya misoomaa Rabbi nu haa taasisu. Biyya keenya biyya jaalalaa Rabbi nu haa taasisu. Biyya diinii fi duniyaan gabbatu Rabbi nu haa taasisu. Biyya wal jala yaa'uudhaan wallaahi beekamtu Rabbi nu haa taasisu. Biyya tokkummaadhaan beekamtu Rabbi nu haa taasisu. Biyya guddaan keessatti barakatu Rabbi nu haa taasisu. Ka xiqqaan illee keessatti waan gaarii irra guddatu Rabbi nu haa taasisu. Ilaalchan taane Rabbi nu keessa haa baasu. Ilaalchan taane Rabbi nu keessa haa baasu. Hamtuun taane Rabbi nu keessa haa baasu. Karaa hamaa Rabbi nu oofin. Waan hamaa Rabbi nu dubbisin. Waan hamaa Rabbi nu yaachisin. Waan biyyaaf dawaadhaa Rabbi nu haa dubbisu. Waan biyyaadhaaf wallaahi dawaadhaa Rabbi nu haa taasisu. Waan biyyaaf dawaadhaa Rabbi nu haa yaachisu. Yaada keenya sana immoo karaa Rabbiin jaalatu Rabbi nu haa taasisu. Karaa hamaan jaalatu sana Rabbi nu haa taasisu. Hojii keenyaa fi jecha keenyaa fi yaada keenya hundaa akka Rabbiin quba qabu sana Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin quba qabu sana Rabbi nu haa taasisu. Waan hundaa rakkoo gargaarsaati Rabbi nu cinaa haa dhaabbatu. Gargaarsaati Rabbi nu cinaa haa dhaabbatu. Hamtuu bahaa fi dhiyaanii deemtu Rabbi nurraa haa deebisu. Kaabaa fi kibbaan deemtu Rabbi nurraa haa deebisu. Tajalaa fi gubbaadhaan jiraatu Rabbi nurraa haa deebisu. Khayrii olii fi gadi nu argamtu Rabbi nu haa kennu. Milkii gubbaadhaa Rabbi nu haa kennu. Tajalaa Rabbi nu haa kennu. Kagamanaa Rabbi nu haa kennu. Kagamasiitis Rabbi nu haa kennu. Kawaliitis Rabbi nu haa kennu. Kagasittis Rabbi nu haa kennu. Asitti yaadaa fi murata keessa Rabbi isin haa guutu. Du'aa teenya Rabbi isin haa qeebalu. Isinillee wallaahi waan silaa hajamtan walitti haajaa teessan Rabbi isin haa baasu. Dhukkubsataa keessa Rabbi isin haa aafiyu. Dhukkubsataa qalbii fi qaamaa Rabbi isin haa wallaa. Kanamoo mataa isinii jabaatullee mataa Rabbi isin haa laaffisu. Kaniifuu wallaahi qajimaan duratti guuramee jirullee qajimaa jidduudha Rabbi haa fuudhu. Qajimaa Rabbi jidduu haa fuudhu. Kaan ta'ee itti banamee jiru san jala Rabbi irraa haa cufu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Isin nama isaan wajji yoo ni bitaatan malee hin milkooyne Rabbi isiniif haa fidu. Karaa milkiin irratti argamtu irratti Rabbi isinii haa feeru. Qalbii keessa Rabbi haa kaayu. Qalbii keessa Rabbi haa kaayu. Isinillee warra walii galu Rabbi isin haa taasisu. Warra walii galee alaa galu Rabbi isin haa taasisu. Warra walii galee alaa galu Rabbi isin haa taasisu. Isinuma kana mataa Rabbi isin haa taasisu. Mataa milkiidhaa Rabbi isin haa taasisu. Mataa milkiidhaa Rabbi isin haa taasisu. Furtuu qulfii kheyrii Rabbi isin haa taasisu. Furtuu qulfii kheyrii Rabbi isin haa taasisu. Warra kheyriin hundinuu isa biratti argamtu Rabbi isin haa taasisu. Milkiin hundinuu warra isaan biratti caayaa ta'e Rabbi isin haa taasisu. Warra isa Rabbi isin haa taasisu. Deemtanii milkii Rabbi isin haa godhu. Teessanii milkii Rabbi isin haa godhu. Hojjettan milkii Rabbi isin haa godhu. Dubbattan milkii Rabbi isin haa godhu. Yaaddan milkii Rabbi isin haa godhu. Karoora keessan galma isin godhu hundi galma Rabbi isin haa godhu. Kaniif hojii irratti isin oolu hundaa hojii Rabbi isin haa oolchu. Yaa Rabbi aamiin. Waan ati silaa achi ilaaltee irraa jettu hundaa Rabbi sirraa haa dha'u. Waan ati achi ilaaltee qaama si baname hundaa ka sirraati jettu hundaa Rabbi sirraa haa dha'u. Rabbi sirraa haa cufu. Rabbi sirraa haa cufu. Waan ati ilaaltee sodaattu hundaa Rabbi si haa laaffisu. Yaa Rabbi aamiin. Diinummaa Rabbi si haa kanu. Yaa Rabbi aamiin. Khayrii mara Rabbi si haa qeebalu. Ta'ii mara Rabbi si haa qeebalu. Bakka deemtutti milkii Rabbi si haa godhu. Bakka teessu milkii Rabbi si haa godhu. Hojii milkii sii qabu Rabbi si haa kaa'u. Jecha milkii sii qabu Rabbi si haa kaa'u. Waan sii hin taane Rabbi sirraa haa qabu. Waan diiniif hin taanes Rabbi sirraa haa qabu. Waan biyyaaf biyyoodha hin taane Rabbi sirraa haa qabu. Namaan tulaan isin barbaadu hamtu isaa isin Rabbi haa deebisu. Yaa Rabbi aamiin. Akkuma fedhe haa ta'u hawaasa keenya miskiina kanaa fi biyya keenya miskiina kana nama hamtuudhaan isii barbaadu hamtu isaa isin Rabbi haa deebisu. Nama diin keenya hamtuudhaan barbaadu hamtu isaa isin Rabbi haa deebisu. Nama faayidaadhaas faayidaa beeku Rabbi nu haa taasisu. Nama miidhaadhaas miidhaa beeku Rabbi nu haa taasisu. Akkasitti adda Rabbi nu haa baasu. Ifa kana Rabbi waliin nutti bakeessin. Gaarii kamtu Rabbi waliin nutti bakeessin. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يملك من الحساب. اللهم أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا رب العالمين. أنت رب المستضعفين وأنت ربي لا من تكلني إلى بعيد يتجهمني أمن عدو ملكته أمري. إن لم يكن علي غضب فلا أبالي ولكن عافيتك أوسعني. أعوذ بنور وجهك الذي شكت له الظلمات وسلوا عليهم الدنيا والآخرة من أن تنزل بي علي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك ولا حول ولا قوة إلا بك. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. إني عدت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم لا تفرق جماعتنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور يا عزيز يا غفور. اللهم أنت ترى مكاننا اللهم أنت ترى مكاننا وتعلم حالنا وتعلم حالنا وعلانيتنا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله. آمين آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. إسان ملكي خاسرة ربسان ملكي هذا الله سيربي أبوه وان إسان يا تلمت ربي ساني باتو إسني ولا سلادا أنا تجاه ربي سنتاخم وروان خنا كتبنا خسلا قلبي شغل قلبي شغل ساني متي وقلت سلا ربي سني باخم أخم خقبوس أخم ربي أوله خقم ربي تياخم بي ربي انتخم ورحم ربي أوله إيه وربي زي خنن لك إبرم ربي سناتا وعلى ذلك فإن سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام عليكم ورحمة الله رب العالمين. الله يا عزيز يا كريم يا الله أكبر. وآخر دعوتنا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keessan lamaan qaba. Wanni isin dabarfanu dhumte hanqalma ergaa isin dabarfu deemna. Ergaa inshallah masjid hundattuu ergaa kanneen jirra. Uummanni Koree kun isinitti dhufanii isinii kunis hawaasa keenya keessa dhuga guutan ifaa ifatti abbaa ardoota waan takka sodaatina nama waa isinii kan guddaa kan isinii kannes xiqqaa kan isinii kannes nu arjoomuu qabdan hanga guyyaa 15tti. Jettanii kanuma rakkoon isin jirtu rakkoo tanaan tana dhufnaan rabbiidhaan Rakkoo osoo hin taane tanaan tana dhufnaan.